Biiftuu bahee bariin tolee ibsee mul'isu aalamii galatoomii nuuf jiraadhu markazni Daarul Arqamii. Sheekha keenya kabajamaa fi jaallatama Sheekh Jamaal Kaliifaatiin hundeeffamee fi akkasumas isaan barsiisan keessatti barachaa kan turan, guyyaa irraa marsaa gara marsaatti beekumsa dabalachuudhaaf jecha magaalaa Baddeessaa keessatti waggaa 2f hifzii Quraanaa irratti hirmaachaa kan turan, irra deebi'uudhaan hifzii bifa ajaa'ibateen guyyaa irraa eebbifamtoonnii fi akkasumallee badhaafamtootas guyyaa irraa bifa kana fakkaatuun qophii ajaa'ibaa kanneen nu raawwatanii baga gammaddan isin jechuun barbaada. Hunduma isaaniitu baga gammaddan. Asumaan kanatti aansuudhaan sagantaan kanatti aanu keessumoonni keenya akkuma jirtanitti nu hordofaa isiniin jecha, mee guyyaa irraa gammachuu akkamtu akka itti dhaga'ame asumaan kallattii mirgaa amiira keenya Ustaaz Jawaar irraa jalqabuudhaan kallattiidhaan gammachuu har'a itti dhaga'amte maal akka ta'e akkaniif ibsan gama Ustaaz Jawaaritti kanneen achi dabarsotaa. فليتفضل إلينا مشكورا ومهجورا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فيا مستمعين الكرام، warreen as jirtanii fi asin jirres kaganaa laaltonni viidiyoo kanaas, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanatti aansuudhaan gammachuun nutti dhagahame gammachuu hisaaba hin qabne, daangaa hin qabne, guddina irraa kan ka'e jechuudha. Duraan dursee الحمد لله رب العالمين, rabbii waa meeqa sadarkaa meeqa keessa nu dabarsee bakka kanaan nu gaheef galanni haa ga'u. ثم الحمد لله jenna. Erga rabbiin galatoonfanne, gammachuu keenya kana kana geenyullee nu taasise rabbidha. Ergisii immoo wanni gammachuu kanarratti akka malee nu gammachiise saahibban keenya, jaallan keenya, jaalalloowwan keenya, saahibban bakka abbaa nu bu'an, bakka haadhaa fi obboleessaallee nu bu'an, bakka saahiba haqiiqaa dhugaallee nu bu'anii, jaallan keenya, ustaazan keenya qaqqaaliin biyyoota adda addaa keessa jiraatan, Finfinnee irraa, Adaamaa irraa, akka Ustaaz Doktor Asadullaa fi akkasuma Ustaaz Abu Rukaanaa fi Ustaaz Seeful Islaamii fi Ustaaz Abdulkariim Jamaal yookaan Munashid Abdulkariim Jamaalii fi akkasuma Ustaaz Shamsuddiin karaa dheeraa sana deemanii gammachuu keenya kana qooddachuudhaaf eebba keenya kana irratti nuuf argamanii nu boonsanii nu gammachiisan, galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jedha. Isinii wal arguutu bakka kanatti isin dhuftanii eebba keenya kana irratti wal geenya wal arguutu gammachuu akka malee na gammachiise. Ulfaadhaa, galatoomaan isiniin jedha. Gammachuu kana silaa wasfiitti godhee yookaan bifatti godhee himuun kan danda'amu silaa taate waanan suuraatti kaayetan sin agarsiisudha. Inshaallah kun immoo waan hin danda'amneef hedduu nu galatoomaadha isiniin jennaa, baay'ee tokko gammanne, gammachuu guddaan nu dhagahan. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا أستاذ جوار ياسين. Egaa baga gammaddan, irra deebinee congratulation, እንኳን ደስ አላችሁ jechuu barbaanna. Baga rabbii سبحانه وتعالى sadarkaa kanaan isin ga'e, baga gammaddan jechaa, kanatti aansuudhaan asuma Ustaaz Aliyyiin as Aliyyi Muktaar kallattii mirgaa kanaan kan argamu, warra kallattii mirgaa kana finnee gara kallattii bahaatti kan darbinu ta'a. Mee gammachuu warraa maaltu akka itti dhagahame asumaan akka ibsan gama Ustaaz Aliyyiitti dabarsu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Irratti galanni rabbiiti. Itti aansee ani gammachuun guddoo, gammachuu guddoo tahuu rabbi سبحانه وتعالى suuraa Yunus ayata duraa keessatti waan Quraanaa dubbateeti, ayata itti aanu keessatti "فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون". Irra guddaa waan ilmi namaa ittiin gammaduu qabu isaatiitu Quraana rabbiiti. Kanaaf shareekan keenya ka waggaa dheeraa dura majliisatti wajjin baranne, abbaa tokkorraa wajjin baranne, sii isaanii baasanii sii isaanii bakka maatii teenyaa bu'anii, haqiiqatti nuti hundinuu maatiin iyyaamne immoo warri asitti haadha abbaa nu taanii Quraana haffazuudha. Nama hedduutu haffazuu jira. Namni waan kana laalu Quraana kana ittiin dhaabbachuu, laylii ittiin dhaabbachuu fi muraajaasaa amaana akka rabbi nurratti jabeessu san du'aa nu godhu hangasuma qofarraa akka dhaamsaatti takkittii tanaan nama waan kana laalu dhaammachuu barbaade. جزاكم الله خيرا. وجزاكم الله خيرا isaanin jecha, egaa kanatti aansuudhaani Ustaaz Fuwaad Muhammad kallattii bitaa kanaan kan argamanidha. Mee isaanilleen imala ilmii akkasuma Ustaaz Aliyyi fi Ustaaz Jawaar wajjin akkasuma Ustaaz Najmuddin wajjin karaa dheeraa keessa deemaa haga umrii sadarkaa kanatti waa meeqa argaati kan sadarkaa kanarra ga'anii, guyyaa irraa gammachuu akkam akka itti dhagaamte, eebbifamaa guyyaa irraa markaza Daarul Arqami keessaa isaan tokkodha. Maal akka itti dhagaame asumaan akka nuuf ibsan gama isaaniitti ichi dabarsina. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي زين السماء بالنجوم. وزين الأرض بالعالم، وزين العالم بالمتعلم، وزين المتعلم بالقرآن الكريم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tokkoffaa irratti maaliif jennaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa لئن شكرتم لأزيدنكم jedhe، ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tokkoffaa irratti yoo na galatoonfattan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin isinii dabala jedha. Kanaaf shukuriin waa hunda keessatti yeroo jalqabaaf Rabbii kiyyan galatoonfachuu barbaada. Eegasii shariikan kiyya ustaazan keenya kan biyya fagurraa deemanii, kun Finfinneerraa, kun Adaamarraa, amna dheertuu san tarkaanfatanii dhufanii jaalala keenyaaf gammachuu teenya qooddachuudhaaf achiin dhufuudhaaf, maaliif jennaanii wanni kun namni tokko si jaalachuu gaafa gammaddee beektan malee gaafa gammachuu keetii gaafa ati rakkatte kanaan beekta jechuudha. Har'a gammachuu keenyaaf nu bira dhaabbachuudhaaf dhugumaan shariikan keenya ka duraa wajji turre ta'uu agarsiisa. Akkasuma wajjin gammachuu teenya nu bira dhuftanii qooddachuudhaaf galatoomaan isin jechuu barbaada. Kanarratti maas gammachuun wanni akkaan natti dhagahame kana sanii eegasii Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa haffazee gaffixuu kiyyaaf baay'een ifitti gammada. Maaliif Qur'aana gaafan dura jalqabu waan dheeraa fakkaataa ture, yeroo achirraa ilaalan gaara nama fakkaatu. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola oolummina isaatiin nu laaffisee fidnee asii ga'uudhaaf baay'een akkaan gammade jechuudha. Hundi keessanuu نرحب بكم جميعا ترحيبا يليق بمقامكم، ونقول لكم مرحبا بكم وأهلا وسهلا، وحللتم أهلا ونزلتم سهلا isin jechuun barbaada. Kanaaf gaa sagantaan dheertuudhaan tiifna sitti sanaa gabaabadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Fuwaad Muhammad hedduu galatoonfanna jechuudha. Akkasumallee maatiin isaaniillee dhufanii bakka kanatti kan argaman yommuu ta'u, bakka gammaddan abbaa isaaniitiin akkasumallee saahibban warra asitti argamanii jechuun hin barbaada. Kanatti aansuudhaan eebbifamaa guyyaa irraa kan ta'an Ustaaz Najmuddin Abdalla. Egaa guyyoota eebbifamaa guyyaa irraa Markaz Daaruu Arqam keessaa hifdiidhaan warra ta'an keessaa warroota kanaan dura imala ilmiillee, egaa kanaan dura markaza Diyaa Sunnaa kan magaalaa Qobboo kan Sheekh Abdul Naasiriin durfamu achirraa jalqabuudhaan, egaa akkasumallee gara Daarul Ulamaatti illee imaluudhaan gara markaza Ansaar, akkasumallee guyyaa irraa Daarul Arqam keessatti Januwaarii 25 eebbifaman keessaa nama tokkodha. Ustaaz Najmuddin, mee gammachuu irraa ilaalchisuudhaan maaltu akka itti dhaga'ame asumaanii gama isaaniitti achi kan hin dabarsudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى qananii hedduu namarratti oola. Qananii inni namarratti oolu keessa Rabbiin nama Rabbitti amanee nama taasisee keessa Quraanaan nama kassasuudha. Nama Quraanaan nama kassasee bika Quraanaa nama tursiisuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega bika ilmiitii deemnee iddoo Quraanaa yeroo dheertuuf turuudhaan amma immoo xumurarra geenyee bakka eebaa gahuuf الحمد لله رب العالمين. Eegalanii Rabbiif haa gahu. Rabbiin nama dabaluu Rabbi nu haa taasisu, riyaa Rabbi nurra haa qabu. Itti aansuudhaan obboleewwan keenya warreen karaa dheeraa wajji deemne, warreen xixiqqoo wajji guddannee, kan rakkataa rakkoo fi bal'oo waliin turre, kan gannaa fi bona waliin turre, bakka jabduu keessa waliin dabarree hanga ammaatti kaaddan hafin hanga ammaa waliin jirru, ustaazan keenya warreen iddoo fagoodha dhufanii asitti nu eebbisuuf jecha eebba teenya irratti gammachuu biraa gammachuu teenya irra nu dabalan, Rabbiin jazaa Rabbi haa kafaluufi. Gammachuun Qura'aanaatii fi gammachuu isaan namaatu gammachuu namaa fida, namaatu gammachuu waliif dabala, namaatu waliif wal bohaarsaa, namaatu waan qaburratti waliif gammachuu dabala. Gammachuu duraan qaburratti qabnurratti gammachuu nu dabalanii jazaa Rabbi haa kafaluufi, galatoomaa isaaniin jedha. Kanarratti obboleewwan namni bekka diinii waliin ture hanga adda fagaatus hanga jiru wal dagatuu hin qabu jechuu. Maaliif jennaan sheekni biroo hanga ammaatti sheekan gaafasa waliin baratan hanga ammaa waliin yaamanii wal argaa jiran amatarra. Namni wal dagatuu hin qabu. Wal bira dhaabbatuu qaba. Gaafa haadha abbaa keenyarraa fagaanne, obboleewwan keenyarraa fagaanne, obboleewwan godhannee haadha abbaa wal godhannee waliin turre waan ta'eef, galatoomaa, jazaakumullahu khayran wa ahsanal jazaa isiniin jedha. ما شاء الله وجزاكم الله خيرا أستاذ نجم الدين. Galatoomaa isiniin jechaa hundummaan keessan ustaazan keenya kabajamoon guyyaa irraa qur'aana hafazuudhaan egaa markeza Daarul Arqamin irraa sartifikeeta yookiin shahadaa badhaafamtanii guyyaa irraa bakka kanatti argamtan hundummaanuu baga gammaddan isiniin jecha. Walumaa galatti barattoonni guyyaa irraa Janawaarii 25 markaz Daarul Arqamin irraa egaa guyyaa irraa eebbifaman dubartootaa fi dhiirotas jalqabe. Waan isin dhibu, sagantaan guyyaa irraa wanni nama ajaa'ibsiisu keessaa daa'ima xiqqaarraa ka'ee hanga dubartii ulfa ji'a 8 olii qabdutti kan jechuudha. Eebbi guyyaa irraa keessatti hirmaatan gammachuu isaanii kana. Akkasumas kana qofa osoo hin taane, maaddaaleen garaagaraa hawaasni keenya dubartiileen jechuudha ilmaan hoosisaa kanneen akkasumallee ilmaan guddisaa hojiilee garaagaraa hojjechaa hifdii kanarratti kan argaman jechuudha. Maasha Allah, baga gammaddan jennaani hawaasni keenya biraalleen warra kanarraa fakkeenya fudhatudha. Kun gammachuu caale eessatti iyyuu hin argamne jechuu barbaanna. Akka waliigalaatti barattoonni markaz Daaruu Arqamirraa eebbifamtan baga gammaddan. Hawaasni magaalaa Baddeessaa fi akkasumallee uummanni musliimaa hundinuu baga gammaddan isiniin jechuu barbaanna. Galatoomaa, ulfaadhaa, wajazaakumullahu khayran wa ahsanal jazaa. Eeyyeen, kabajamtoota eebbifamtoota keenyaa fi keessummoota kabajaa guyyaa irraa bakka kanatti argamtan, kanneen kallattiinis ta'e alkallattiin hordofaa jirtan, sagantaan kanatti aanu sagantaa shafiiti. Qiw dhiyeessaa Seefin Islaamuu. Sagantaan sagantaa shafiiti. Egaa yoo wanni kombolchanii hin jiraanne numa kombolchii wanni shafii godhuudhaan. Kanaaf shafii irratti kan argamnu eebbifamtoota guyyaa irraatiif keessummoota kabajaa ustaazan keenya kanneen asitti argamanii wajjin sagantaan kan itti aanu sagantaa muriinsa keekiiti jechuudha. Muriinsa keekii kana wajjin mee amiira keenyarraa jalqabuudhaan akkasumas ustaazawwan keenya warreen asitti argamanii fi eebbifamtoota keenya wajjin akka jalqabaan itti fufan isaan hin jenna. Allahu Akbar! Wow! Jara faalleessuudhaaf jecha kallattii kana muruu irratti kan argaman. Allahu Akbar! MashaAllah, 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 MashaAllah. Congratulations, congratulations.